Ayyee. Ayyee sallallahu alaihi wasallam. Abdallah ilma Abbaasii fi Usaamaa bin Zayd irraa insi odeesse Rabbi isaan hundarraa jaalatu. Qaalaa gartee jari lamaan ni jaan. لم يزل النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي ارتي hin deemne jaan duuba. Yulabbii labbeeyka jechuurraa gartee ergamaan Rabbii hin deemne. Hatta ramaa hanga darbatutti jamratal aqabati gartee tuulii bakka qarree minaa san hanga darbatutti jedhuuba. Rawaahul Bukaarii yoo gartee Rabbiin waa godhu nama Rabbii iyyuu jedhuuba. Ayyee lam yazal lam mudaari'a maadii qallabdi ma'anaa isii yazal jechuun kun silaa mudaari'aa miti. Akkas jaani lam yazal nabiyyu ergamaan hin deemne labbeeyka jechuurraa hanga darbatutti tuulii uma jennaan jamraa kana tuulii bakka qarree mina al aqabati jechuun kuni alii qabaannaan akka asii kanatti qarree minaa ta'a. Yoo aliin qabaatinoo aqabatun qarree gaara kanaatis numa ta'a jechuudha. Alii qabaannaan bakkuma fedhetti tanuma minaatiif geessite. Aqabaan uggaa si dhufte kitaaba keessatti ta alii qabdu qarree minaa geesse qaayidaadha. Madiinaan alii uggaa qabaattee hoo madiinatu rasuul madiinaa rasuulaati. Kitaabni gisee alii qaboo kitaaba siibaweeyi kana jaanii. Qaayidaadhaan lafa jira bara. Gallakkistanii? Hoga dindiisina. Labbeeyka jechuun hatta rama hanga darbatutti tuulii bakka qarree mina. Laa. Takka as jirti, takka as jirti, takka tanaa miiren. Ta gara makkaa olaantu jechuudha. Akkasi. Ta gara makkaa olaantu. Makkaa haramaa goonee misa? Awwataayi minaami? Harar Musdalifaa miiren? Akkasi. Awwataayi ka gamasichi aantu gama dildilaa san ta gamasirraa achi aantu gara makkaa olaantu. Tuulii bakka qarree minaa gisee jaan akkas. رواه البخاري حديث بخاري مسلم توديس ونأخذ من الحديث حديث جمال الرافض أن مشروعية الاستمرار دوموا خرا قدمه في التلبية لبيك غيس إلى يوم النهر إلى أنك قيا إيدات قيا إيدات ترى إلى أنك قيا إيدات لبيك غنن حتى يرمي أنك دربتت الجمرة العقبة tuulii bakka qarree minaasan. ودل بمفهومه مفهوم إسات مال رنو قجل جنان ديزدجي أنه يقطع التلبية بعد رمي جمرة العقبة eega tuulii bakka qarree minaasan dhagaa itti darbate ichi booda ni mura jechuudha. Eega darbate booda mura jechuudha nuu kannaa jee hadiisdichi. Laakin fiihaa ibhaamun hadiisticha kana keessa waan nama irra wallaalamuu jira. Hal yaqxa'uhu inda ramyi biawwali hasaadin hoggaa dura dhagaa darbatu labbeeykaa dhaabamo oo maca faraagihi minha moo hoggaa dhagaa torban darbatee irraa raawwatee labbeeykaa kana dhaabaadha. Khilaafaa keessa jira jee. Laakin rafa'a haadha libhaama maa rawaahu nasa'iyyu hadiisa nasa'iin odeeyseetu ibhaama kana irraa fuudha. Falam yazal yulabbi hatta ramal jamrata ergamaan labbeeyka jechuurraan deemne hanga dhagaa darbatutti falammaa raja'a qaxa'a talbiyata hoggaa dhagaa darbatee irraa achi deebi'ee labbeeykaa dhaabee riwaan nasa'iidha akkas jette. Takka hoggaa duratti seenanii labbeeykaa kana dhaabaadha qowliin tokko takka eegarraa raawwateedha akkana. وقال الجمهور جمهور علماء مال جان يقطع التلبية عند الرمي بأول حصاة جماهير علماء كان رجلا hoggaa dhagaa dura akkanatti ichi darbu ichitti dhaabaa jumuurri khilaafa qaba. Eegarraa raawwatee takka riwaan nasa'iidha amma gaa warra eegarraa raawwatee san jabeessite khilaafaa jira jennee miti. Jumhuurri ulamaa'idhaa amma maalirra jira jennaan, bakka dhagaa taraa duraa achi darbatutti labbeeykaa dhaaba. Maaliif jennaan, dhagaa darbachuun tun isummaanuu zikrii kophaa qabdiimi. Dhagaa hundaa wajjin Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar jechaa darbitaa miireen. Zikrii kophaa qabdi. Jumhuurri ulamaa'idhaa maalirra jira jennaan, bakka dhagaa dura darbuu deemu achirratti qat godhaa. Darajaan hadiisaa Bukaariidha irraa bahe. Yeey. Waajiba. الكتابة كما قال في الكتاب يدوم فاوز. Kitaabni haasa'ee haasa'eetuma kitaaba naawi al-kitaaba kamaa huwa fil kitaabi siin jedha. Kitaaba kami hin jedhu, kitaaba siif wayii irra deemta jechuudha. Warra naawii keessatti bara bakka hundatti. Ayya. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله Abdallah ilma Masuud irraa hin garteesse odeessa Rabbi isarraa jaalatu. أنه جعل البيت أنه ورد Abdallaan ilma Masuud kun جعل البيت في يوم النحر guyyaa idaa keessa beeytii ni godhe. عن يساره. عن يساره bitaa isaan ni godhe. ومنى عن يمينه. ومنى عن يمينه gartee mina gartee mirgaa isaatti gartee ni godhe. ورمى الجمرة. ورمى ni darbate gartee tuulii gara Makkaa dhiyaattu. سبع حصيات. Tuulii gara Makkaa dhiyaattutti ni darbate بسبع حصيات tirracha torbaan darbate. وقال. وقال gartee ni jee Abdallaan ilma Masuud kun. هذا مقام. هذا gartee bakki niin dhaabbadhee darbadhu kun مقام الذي أنزلت عليه سورة البقرة bakka gartee suuratul baqaraan ergamaa irratti itti buute jee duuba. متفق عليه. حديث بخاري مسلم تو أنه جعل البيت أي في يوم النحر akkasitti gootan guyyaa iidaa boolla tokko qofa darbattaa miireen عن يساره bitaa isaa godhe, beeytii bitaa isaa godhe. Arafarraa ol dhufee miireen guyyaa saylee isaa Arafa oolanii ta'a Musdalifa bulanii Mina hawwataa itti dhufee beeytiin aramaadhaami gamana dhaabbata moo gama sime beeytii bitaa godhuudhaaf? Fakkeenyaaf ka isfaaltii gamana dhaabbata moo isfaaltii gamas? Isfaaltii gamas dhaabbata. Amma nama isfaaltii gamas hoggaa dhaabbatte bitaan kee gara Haramaayaa ol ta'ee mirgaan kee gara hawwataa gara galafa akkana ta'a. Yoo isfaaltii gamana dhaabbattee hoo mirgaan kee gara Haramaa ol hin godhu akkana jechuun duraanuu kaa as godhanneemi akka bareeda haala. ومنى mina ni godhe عن يمينه ورمى in darbate tuulii gara Makkaa dhiyootti laa lama bira dabree lama bira dabraara lama bira dabreeti ta gara Makkaa dhiyoo sanitti darbatan. Lameen gamanaa tana waan itti godhanii bara akka namni itti hin haa itti ijaaran guyyaa iidaa. بسبع حصيات itti darbate. وقال ni je هذا مقام الذي أنزلت عليه سورة البقرة je. وإنما خص سورة البقرة سورة بقرة maaliif qopheesse jennaan بالذكر dubbatamuudhaan. Suuraa Baqaraa maleedhaas quraanni biraatiis itti bu'ee jira. Jennaan لأن غالب أعمال الحج مذكور فيها je. Gaalibni gartee dalagaa hajjiidhaa Baqaraa keessa dubbatamtuudha kanumaafi jee. فكأنه نبه بذلك akka waan Abdallah ilma Masuud kanaan dammeeyseeti على أن أعمال الحج توقيفية أعمال hajjiidhaa tawqiifiyyaadha. Eegaa هذا maal jee هذا مقام kuni dhaabbata الذي dhaabbanni sanuu أنزلت عليه ergama irratti gartee kabuufamte suuratul Baqaraan. Suuratul Baqaraan ergama irratti gartee bakka gartee itti buufamte ergamaadha irratti. متفق عليه. Amaalee hajjiidhaa gartee tawqiifiyyaadha jechuudha. لكن الإجماع على هذه الكيفية akkaataan kun jechuu bitaa gara beeytii godhanii mirgaa gara Minaa godhanii darbatuun kun. Leeysat biwaajibatin waajibaa miti ji'a hundaa darbachuu dandeeyse jechuu isaadhaati. وإنما هي مستحبة سنة. وهذا قاله ابن مسعود عبد الله بن مسعود دوبا مالف خنجي جنان ردا على من يرميها من فوقها. Warra gartee gubbaadhaa itti gad darbu sanirra irratti godhuudhaafi jee warra tuulii tana gara gubbaatti itti gad darburra irratti godhuudhaafi. Wattafaquu walii galan anna saa'ira aljimaar tuuliilee hafte turmaa min fawqihaa gubbaadhaa darbatamtii tanumaatu gara jalaatii ol darbama malee gubbaadhaa darbatamtii jee. Wafiihi tasmiyatul quraani hadiisa kana keeysa maaltu jira jennaan quraana gartee yaamu bisuurati kazaa wa kazaa jaani khilaafan liman qaala yukrahu walaa daliila lahu. Quraana suuraa baqraa suuraa al-imraan suuratu nisaa jaanii yaamuun hin ta'uu warra ju'uuf raddiidha jee. Kunoo hadiisni kunoo abdallaa ilma masuud kunoo akkana hin jenne المقام الذي أنزلت عليه سورة البقرة أكس جيمي تيرين أيام. وعن جابر رضي الله عنه جابر الراين قرتي سيوديس ربي الراجالة قال نجاه رمى رسول الله صلى الله إرجما ربي أرتي لدربته الجمرة يوم النهر الجمرة قرتي طولي قدوسا قرتي يوم النار قرتي قيا إيداني دربته ضحى يرو برچارا دربته وأما بعد ذلك وأما بعد ذلك قيا إيدا تيبوت جدوبا فإذا زالت فإذا زالت الشمس وقار قرتي أدون دفت دربته رواه مسلم. حديث مسلمي تو حديث guyyaa idaatii booda gaafa keenya san bar namni bakka dhagaa sanitti dhumeeti maayikiidhaan mina keessa deemanii lallaban ayyaamu tashriiq zawaala dura darbaa jedhanii jammaata nuti wajjin yaanu nu dhorke gaa zawaala booda malee hin taatu jenne akkas zawaala malee zawaalaa booda malee hin taatu jenneeti akkasitti dhorkinedha namaadhuma jaaniiti maayikiidhaan deemanii lallaban zawaalaa duratti isaa darbata numa darbata gaa namni waayii addumaa beekaa namni zawaalaa duraas guutumaa barra ayyaamu tashriiq keessaas gaa daruuraan gaa maazuuraata kaa waan dhorkaadhaa halaal namaanuma goote akkasi gaa akkina siin itti dhufe kanuma anna awwala maal jedhe anna awwala waqtihaa min tuluuci shamsi jamraa tana ka tuulii guyyaa idaa tana yeroon isii darbatan eessarraa eegala aduun bahu guyyaa idaa keessa ilaa aakhiri lwaqti alladii yutlaqu annahu duhaa ilaa hanga aakhira yeroo barcaadhaa dhumtu takkatti wanaakuzu minhu hadiisticha maal irraa fudhanna jennaan anna waqta ramyi thalaati iljimaari yeroon tuulii sadeen darbatan min ba'di zawaali shamsi eegaa aduun dabde boodaaye. قيل جامع فإن هذه الجمرة توليلين تني تفصل خبو بافمتي من غيرها تقويا إذا سنرى بأربعة أمور وافرين خبو بافمتي توليلين قويا إذا دربت قويا إذا ملي دربتم تتني فإنها ترمى في يوم النهر قويا إذا خيس دربتم وحدها خبو كما تقدم أكد برسنتي قويا إذا خبو دربتمونيز خاصية قبت ولا يقام عندها بعد الرمي لما إذا إيجا دربت براد أبتشو أبو تطولي تنغا بولا قدو تن سديسان يرمى بها في وقت الدعاء يرو برچا دا دربتم دي سدي أفرفان يرمى من بطن الوادي خيس لغاتي دربتم دي كما ريبو جنة بكا عبد الله الماما سود دابت سن توك لغاتي مدي تانغر خاني دربتم دي وافرين كناني خبو باتي tuuliin gartee gara makkaa ol dhiyoo dhaasan waa sadeen kanaani waa afran kanaani gartee kophuu baatii darajaan hadiisaa sahe yeey hikmaan abbuma seeraa dhufeenga eenyu sheyxaanaatu achitti waan nidhaas numa jedhani abbuma seeraa dhufeenii deem. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عمر الراين قرتي سني ودي ربي سلمان الراجالته أنه كان يرمي جمرة عبد الله بن عمر قرتي غدربتني تي الجمرة الدنيا قرتي تولي قرتي مسجد الخيف الدنيا تدي. سبع حصيات. Tuulii gartee masjid alkhayfi dhiyaattutti gartee ka darbatu ni ta'ee jee duuba ta gara wannaa gad dhiyaattu tanaa bar ta gamanaati malee ta gara makkaa ol dhiyaattu miti. Bisabi hasayaatin dhagaa torbaan. يكبر على Yukabbiru gartee allahu akbar jaa alaa athari kulli hasaatin dhagaa hunda boodaanu. ثم يتقدم. ثم يتقدم eegana gartee fuula dura deema taanitti ol siqaga. ثم يسير. ثم yusiilu gartee bakka dagalee gartee laallate jee duuba. ويقوم. Fayaquumu gartee ni dhaabbata. ويستقبل. Isuma tana bira dhaabbate fayastaqbilu alqiblata gartee qiblaa irraantanii kanatti gartee gara ni gala. ويقوم. ثم yaduu eegana gartee nee rabbi ni kadhata gartee yaduu bimaa shaa waan fedhe wayarfacu yadayhi gartee harka isaa lamaan ol fuudha. ويقوم قياما طويلا. Wayaquumu gartee Abdallaan ilma Umar kun gartee ni dhaabbata dhaabbata dheeraa. ويدعو. Kam godha sana rabbi ni kadhata. ويرفع يديه. Harka isaa lamaan gartee ol ni fuudha. ثم يرمي الوسطى. ثم يرمي الوسطى eegana gartee boolla gartee ta jidduudhaa san inni darbata je ol deemaa miiran. ثم يأخذ ذات الشمال. Eegana gartee ni seena gara makkaa. ويسيل. Fayusiilu gartee dagalee qabata. ويقوم. Wayaquumu ammaas ni dhaabbata. مستقبل القبلة. Mustaqbila alqiblati gartee qiblaa irraan tanaa kana garagalee. ثم يدعو. Eegana gartee rabbi ni kadhata. ويرفع يديه. Harka isaa lamaan ol ni fuudha. ويقوم طويلا. Wayaquumu gartee ni dhaabbata tawiilan gartee dhaabbata dheeraa boolla kana lamaan bira ni dhaabbatan guddoo wayii bira dhaabbatanii taganaa itti deemu tan. ثم يرمي. Tumma yarmi eegana gartee ni darbata. جمرة ذات العقبة. Tuulii gartee guyyaa iidaa gartee qophu darbatam sanitti gartee ni darbataa je. من بطن الوادي. Eeysarraa darbata kunoo keeysa lagaatii darbata. ولا يقف عندها. Ammaas gartee isii bira hin dhaabbatu. ثم ينصرف. Umma yansarifu eegana gara ni gala. ويقول. Fayaquulu Abdallaan ilma Umar ni jaa. هكذا. هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم akka kanatti isaa darbatuun ergamaa rabbii argee jaa duuba. يفعل. Hadiis akkana ka dalaguun ergamaa rabbii ta'e rawaahu Bukhaarii hadiisa Bukhaariitu adeeyse. Kaana yarmii aljamrata addunyaa tuulii masjid alkhayfitti dhiyaatu. Addunyaa jechuun eeyiddaaniyatu ilaa masjid alkhayfi masjid alkhayfiin kuni adoo boollan geenye adoo boolla biran geenye akkanatti gizee itti ol deemtu gizee ol deemtu karaa harka bitaa jira laal masjidul khayf jee akkana barreeffama guddaa qaba itti meeyne salaanni qaba tonna masjida guddaadha ta gizee minarraa dura akkatti itti ol seenanii kana dhagaa torbatti darbata gaa ayyaamu tashriiqii baramma kun allahu akbar jaa dhagaa hunda boodaanu ثم يتقدم dura deema gara boollataanitti akkana fuula dura. ثم يسهل bakka dagalee laallata dagalee ni beeytanii bakka dagalee bakka laaftuu jechuu bakka namni isan daddarbine fayaquumu ni dhaabbata iblaaq garagala rabbi kadhata wayarfa'u yadee wayaquumu xawiilan dhaabbata dheeraa dhaabbata jechuma kanuma duraa san jabeessuu fite ichi booda boolla jidduudha daqiiquma 4 daqiiqaa 5 jidduu deemtaa bara ni laalee baran daqiiqaa waraqaa irrattiin akka katabaa deemaa bara ilaa ammaa waraqaa akkattiin qaba boolla tanaa fi tana jidduu qaraatittiin jiraame boolla tanaa fi tana jidduu daqiiqaa meeqa deemanii akkanumattiin katabaa deema waa hunda akkasii bara daqiiquma 4 5 rabbi isin agarsiisa isin waa deddeebisu. ويقوم فيستقبل القبلة قبلة غرغلا ثم يدعو ويرفع يديه ويقوم طويلا ثم يرمي الوسطى تجدودا غرم مكة ديم جرابه ثم يأخذ نسين ذات الشمال غرم مكة غرم مكة كمريبوت بولو مدرة ديميدي بكا دغلي قبته ويقوم مستقبل القبلة دابته ثم يدعو فيرفع يديه ويقوم طويلا ثم يروي جمرة جرى لمان كان كميغا برد أبتا كنو برد أبتا لا تانو tattichi aanu tana biran dhaabbatu laa guddoo tana kaa ثم يرمي جمرة طولي ذات العقبة bakka qarree minaa ta guyyaa iidaa kophuu darbatamu ta lameen tana bira dabranii guyyaa iidaa darbatan sani dhaq min baxni ilwaadii irraa darbata eegaa keessa lagaatii darbatamuunis kophaadha jenneemi walaa yaqifu indaha ثم ينصرف فيقول نجا akkanaan ergamaa rabbii harkee isaa dalagu rawaahu البخاري hadiisa Bukaarii Muslimtu odeeyse. Yee. إيه إيه المؤمنات ها إيه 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 بولا بكا قرّي منها لكي بولا جنة أقبا يجون كن قرّي أقبا جان فك مال جان نقرأ سنة وان أقبان قرّي قرّي هم دانو أقبان مجان yoo alii qabaatte qarree bakka minaati jechuudha. Ala qabatu jechuudha. Madiinaa gisee jaan Harariis Madiinu Awwadaayiis Madiinu. Al jennaan tarasulaati. Akkas jaanii bar gana garaasanii baritti isin haa gahu. Maaltu irraa bahe barreeffamni? وقد استدل بهذا على اشتراط رمي الجمرات بواحدة بعد واحدة تكون ضربة من الأسى لأن التكبير مع كل أساد يدل على ذلك. أكستك أند دوبا كست الله أكبر ججا وهذا نص صريح في الترتيب ترتيب غيزته. وقد قال صلى الله عليه وسلم لنا خذوا عني مناسككم جميعا كنمد لنا. وقال أما زرقمان نجي من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد جيمي أكما إرقمان دربتي خانة دربنا درجان تيسا بخاري. من؟ إيه گویا إيدانيس خوبو دربتم ديني گویا سدينيس گنداوي جي دربتم.